xumura leenjii dandeettii gaggeessummaa cimsuu marsaa jaafaa hooggantoota 1,800 magaalaa jimmaatti kennamaa ture irratti argamuun kallattii hojii gaggeessitootaaf kan kennan pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa warraaqsa akka biyyaatti yeroo sadiif ta'e keessatti uummanni oromoo fi hayyoonni oromoo adda durummaadhaan qabsoo biyyattii hoogganaa aarsaa lubbuus kan falaa turan haa ta'u malee milkaa'ina warraaqsarraa uummanni fayyadamaa ta'uu hin dandeenye jedhan. Warraaqsi kun warraaqsota lamaan irraa adda. Warraaqsinni kun warraaqsa du'a maleeti. Lammaffaa warraaqsi keenya isa kaan irraa adda kan isa taasisu yaadan. Yaadan injifanna. Yaadan waan falmii yaadatiin yaada caalmaa qabu dhiyeessuudhaan. Sadaffaa warraaqsa keenya adda kan isa godhu humna hunda dabalata. Inni kun waggaa tokko keessatti dimokiraasiidhaaf dhimmoota bu'uura ta'an ariitii cimaadhaan kan deebisaa deemu. ODP'n jaalala dhiifamaa fi da'amuu akkuma beekuu lolee mo'achuus beeka. Ammaan booda injifannoo uummanni Oromoo waggoota hedduuf aarsaa guddaatti kan falee fide saamuuf duubatti deebisuuf halkanii guyyaa kanneen socho'an dhugaa dhiiga qabsaa'otaa qabannee seeratti deebisnaas jedhan. Ilaalchoonni nuyi ittiin warraaqsa kana gaggeessaa jiru sirna dimokiraasii ittiin ijaaraa jiru ilaalchoota alaa impoortir ta'aniini miti. Oromoon warraaqsi inni gaggeessaa jiru kun sirna gadaa irratti waan bu'uureffamedha. Qajeeltoowwan sirna gadaatti fayyadamuudhaan waan gaggeeffamaa jirudha. Ida'amuu yeroo jennu namni baay'een maalinni maddamariin kunii jedha. Maddamariin kun waan biraa jechuu miti. Sirna gadaa jechuudha. Hiikoo biraan qabu. Sirni gadaa moggaafachaadha ilma marcumaati, ilma boojuudhaan, ilma mixiidhaan hunda ofitti qaba. Hunda kan isaa godhata. Uummanni Oromoos injifannoo siyaasaa wareegama lubbuu qaalii hedduutiin argame kana itti dhiyeenyaan hordofuu fi yeroo kamuu caalu nagaaf tasgabbii naannoo isaatiif dhaabbachuu qaba jedhan. Namni yookaan leenjiidhaan yookaan kitaaba dubbisuudhaan mari'achuudhaan humna isaa yeroo yerootti dabalaan deemu taanaan humna hawaasaa dabalaa deemuu hin danda'u. Misooma dabalaa deemuu hin danda'u. Jijjiirama barbaadamu sana fiduu hin danda'u. Kanaaf leenjiin mariin. Baay'ee baay'ee murteessa. Keessoon keenya cimee jennaan homtuu nu dhaabuu hin danda'u. Keessoon keenya hin cimne taanaan humna xiqqaatu nu diiga. Kanaaf kun amma dekaatti itti fufuu danda'u tira jiraate. Muuxannoo jiru qooduudhaaf humna haaraa cimsuudhaaf humna haaraaf humna dabalataa kennuudhaaf. Obbo Qaasim Jaakisoo qindeessaa ijaarsaa fi dandeettii kaabinee naannoo Oromiyaati. Yeroo ammaa yeroo jijjiirama keessa jirru. Yeroo jijjiiramaa kana. Baannee gara fuulduratti geessuudhaa fi humna raawwachisummaa hooggansaa cimsuun dirqama ta'a. Mata duree kamtu hooggansa kanaaf yoo kenname humna raawwachisummaa isaa dabaluu danda'a, hubannoo isaa sirreessuu danda'a, ilaalcha isaa qajeelchuu danda'a jedhame kan kennamaa. Gaggeessitoonni leenjii kanarratti hirmaachaa turanis leenjii kanarraa hubannoo gahaa arganne leenjii leenjineen hawaasa keenya tajaajiluudhaaf qophiidha jedhan. Gildii cimsichaa gatii taanedhaa fi utubaa dhaabichaa yookiin biyyattii gatii taanedhaaf isteenyee jirraa jechuudha. Isa kana immoo nurra duwwaarraa miti tokkoon tokkoon an Oromoodha kan jedhurraa kan eegamudha jechuudha. Waan amma keessa jiru kan hubannee rakkoowwan nageenyaa gama hundaan bakka adda addaatti nu qoraa jiran kanallee akkamittiin. Tooftaa kamiin akka keessa bahu hubannoo cimaa kan arganne kutannoo keenya gara fuulduraallee xiiqii kan keessatti uume ta'uu isaati.